الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، أما بعد. دعوتوتا تينا كبجمتوتا، درسي كينا درسي كدني شنفا بلوغ المرام ولتدي من جرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كينا كيستي درسي ترى حديثا واي غوغان هلمو ترى دبن جرة، حديث ميمونة عبد الله بن عباس، حديث سلمة بن المحبك إرها سفنه فقه حديث إذا أسوق دنجيسين دابني. درسين كين نمو كرا استدل بحديث سلمة وميمونة من قال إن الدباغ يطهر جلد الميتة التي تحلها الذكاة. حديث كان لمن قبتي جرا غوغاوان ويت إني جرو يو نفسي كيست دقبا قراني فون إساتي في غوغان إسالي طاهرة تيت فون اللي حلالتها ججو نمني جده طاهرة يغوغان إسا وان فون إسا نياتمو جتو رقا كان قبتا، وهو كل حيوان مأكول اللحم، حيوان فون إسا نياتمو مرا حلنان غوغان إسا طاهرتها، لقوله صلى الله عليه وسلم: دباغ جلود الميتة ذكاتها، هلون غوغاوان فين قراسا طاهرة جتو أرقسيس. وفي لفظ: دباغ الأديم ذكاته، هلون غوغانا قراسا إساتي. وفي لفظ: فإن ذكاتها دباغها، لفظي قريت أمو قراسا إسيدا حلو إسيتي جد قراسا يجور وني قرامي توكو طاهرة حلالا لنياچون كهلا ملي أقسم طاهرة اتفيدمون دندهما. فشبه الدباغ بالذكاة، رسول لي دبغي حلو مال فكيس قراسة تفكيس، والذكاة لا تؤثر إلا في مأكول اللحم. قاعدة قراساني وان فون إسان ياتمو كيزة إلا لما نمني سريو قرأي halaala sareen sunin jedhama xaahira illee isa gooti. Harree yoo gorre, gaanga yoo gorre, karkarroo booyyee yoo ka gorra'u taate. فكذا الدباغ، لأن المشبه يأخذ حكم المشبه به، وأن فكيف توكو حكمي وان اتفكيف فدت قاعدة كذا. وأن يتجر يو قران اللي انطهر غوغان إسا إيغا إني دو اللي يو كهلن تاتي انطهروا. فلا مذهب ورا الزورة تري ورا ظاهريوتا في شوكان فا الفاظ عموما قبتني مرين اللمجان. وهذا قول في مذهب الحنابلة، ورجاه شيخ الإسلام ابن تيمية، عبد الرحمن السعدي، ابن باز، إمام النووي اللي كان دبة مذهب أوزاعي، ابن المبارك، أبو ثور كأكس اللي إسحاق بن راهويه فاجر مذهب. وان أصلي ويتجر يو قرآن قراسا إسا حلال قوتي غوغا إسا تهرسيتو يو علم اللي غوغان إسا طاهرة جيتشو مران. وأما ما لا تحله الزكاة فلا يطهر بالدباغ، وان قراسان إسا حلالا غوني حلون غوغا إسا انطهر سيتو، كالهرة وانك أدر، فلا يطهر جلدها فلا يطهر جلدها بالدبغ، غوغان إسيرا إسي هلو أن طاهرا تو مالي في زكاة يو قرآن قراسان فون إسي حلالا غون. وإنما جعلت طاهرة، وني ويتجرت إسين طاهرة جنة irraa eeggamutu hin dandamne. إنما هي من الطوافين عليكم jedhe shari'aan keessaa baase, kaadima keessani jedhe keessaa baase. وهذه العلة تنتفي بالموت، طوافة خدمة نوغدون يو دوتري خدمة keessaa baate mireisi خلاص ماري gogaan isillee خدمة keessaa bahaa najisummaa أصلي ufii sanitti deebiti. والقول بأن الأحاديث عامة، حديث جتي أما حديث عمومة كنا لفظيني الإهاب جدل الين جنسية أيما لين ألفاظ أمومات جئكني، وأنه يدخل في ذلك جميع أنواع الحيوان جلود غوغان مرو كيس دين كجدو قول قوي جتش مرغا لغة مسان كنا ظاهر شريعة ظاهر قبلنا دبين كسم جتشو كنا، لكن الأولى دبين غارين وأقربها للصواب، دبين أغت إركلاه، أن ذلك فيما يؤكل لحمه، وأنفون إسان كيست أموم سني، وأن الورع يقتضي صدر ربي مال كنا وأن كان على إيسا ججو كنا. ديسا كيست رسول مال جران: من اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، نمني وان إسد والفكات تكو إيسي أمنتي فيت اللي قل قلنا برباده قرر فيت اللي قل قلنا برباده جاء. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك جاء اللي dhiisi waan si shakkisiise waan sin shakkisiifnetti خلاص dhiisumatu irra bareeda. واعتبار الدباغ طهورا لجلد الميتة من رحمة الله تبارك وتعالى، غوغا وان في دوئ ان طهر مججون ربت رحمة وقد هيسي اتهاجما yookaan loon san malee hin qabu, gaala san malee hin qabu, re'ee san hoolaa san malee hin qabu. Takkattiin inni qabu irraa duute, foon nyaachuulleen haraam, gogatti illee fayyadamuun haraama yoo jedhaniin, karaa maraan miidhamaaf Rabbiin kenna laaleefi yoo hallatte in dandahamaa jedheen. Kun rahmata Rabbiin kenna dalagerraayi. Silaaree meytan haraama, meyta haraama ta'e san keessa حرمت عليكم الميتة wayta jedhu, meytarree baktiin gogaalleen keessuma jira. Rabbiin kenna rahmata ufiitiin keessaa nuu baase, waan Qur'aana ufii keessatti dubbate, hadiisa nabiyyii isaatiin. ونأخذ من هذا أن الأحوط عدم لبس الفرا المصنوعة من جلود السباع. Meeshaa huccuu, uffata adda addaa ka gogaa bineensaati irraa hojjetamu, gogaa adda addaatirraa ka hojjetamurraa fagaatuun bareeda. Zamana keenya kana baay'inaan jira. Akkasuma ammallee namni gariin gogaa jaldeessaa faa matatti kaayatuu fa'aa jira. Kaweennii faa fardatti gilaazii jalaan kaayatuu fa'aa jira. Ka akkanaa kanarrallee, akkasuma ammallee waan akka namiraa fa'aatti illee, namira qeerransaa fa'aatti illee fayyadamu jira. Ka akkanaa kanarrallee eeggatu barbaachisaa. Eega halluun isan xaharsu ka jennu taate, kaayatu illeen akkasuma ittiin yaabbatu illeen hin dhooggama. Hadiisa tokko jira, hadiisa Miqdaad ibn Ma'dii Kariba ka jedhamu, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبوس جلود السباع والركوب عليها. Rasuulli dhoogganii jira uffatuu gogaa bineensaarra. Gogaa bineensaa jechuun, bineensa yoo jennu waan ufiin caccabsee waa nyaatu, akka waraabessaa silaa inni halaala, akka leencaa, akka yayyii, akka qeerransaa, akka warbaa, akkanaatirraa dhooggan. Jaldeessi, weenniin kunniin wanni foon isaa halaalan taane illee achuma jala gala. Matatti kaayatuun, akka uffataatitti uffatuun yookaan fardaan yaabbatuun kanarrallee in dhoowwamaa jechuu argisiisa hadiifni. هذا الحديث الدال على أن الدباغ يطهر جلد الميتة. Hadiifni amma halluuni gogaa waan ufiin du'e hin xahaarsaa jedhu kun hadiisa Abdullaahi ibnu Ukaymi tokkoon wal faalles. Hadiifni Abdullaahi ibnu Ukaymi maal jedha? أتانا كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, xalayaa nabii kennatu nutti dhufee jedha. Maal jechuun? Hin fayyadaminaa gogaa waan ufiin du'ee titti, hin fayyadaminaa gogatti illee, hin fayyadaminaa morgaa isaatitti illee hin fayyadaminaa jedha. Sunin dhooggalaa. وهو دليل القائلين بأن الدباغ لا يطهر جلد الميتة. مذهب حنابلاتي gogaani hin xaharamu yoo hallame jedha. حديث عبد الله بن أكيمي كان قبطا جرني. وهذا الحديث عله العلماء، والعلماء حديث كان انتو قني اضطراب قبا، سند كيست في متني كيست الله اضطراب قبا جار. ابن أبي ليلى راويه عن عبد الله بن أكيمي يرويه، قاف غري سر أوديس، قاف غري شيخ كتوهي جهين الراكتات الناهمي جل علم أبا ليلى. اضطراب كن أما وعلوه بالاضطراب في متني، متني كيست الله مضطرب جاني حديث سن. قاف غري hagan du'in Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa 3 dura nutti himan jedha. Gaafa garii ji'a dura tokko dura jedha. Gaafa garii ji'a 2 jedha. Riwaayaa garitti bultii 40 jedha. Kun amma maal? Ixtiraaba, waan tokkorra gadi hin dhaabanne. كما هو إلا بالاختلاف في صحبة عبد الله بن عكيم. عبد الله بن عكيم كنوا صحابة مصابة متججرت والأبن كن اللي صدفة. Maarree kanaaf hadiisa ammaa sitti dubbanni ka saxiiha jenneen kanaan wal dura dhaabatu hin dandahu. وما كان هذا شأنه لا يقف في مقابلة الأحاديث الصحيحة. حديث في هو كانت متني في سند إزال اضطراب قبا جانين، حديث أفران yookiin shanan as dura dabarsine ka saxiiha jenneen dura dhaabatee wal kuffisuun hin danda'u. Yookaan maal goonayyu? Jawaaba irraa goona. Jechi Rasuulli hin ayyamamuu jedhaniin kuni osoon hallamin duraa ihaaba ka jedhamu yoosi ka Rasuulli itti fayyadama irraa dhooggan hagan hallin dura. Ka isaan fayyadama hadiisa sahii amma asitti dubbanne keessatti hayyaman eega hallan addalleen qabame. Haga sanadattuu taranii walin kuffisiifne, yoo ka jamciin aanju taate jamciin itti fayyadaman. Maarri hadiisni Abdullah ibn Ukaymi hagan hallin dura itti fayyadamuun hin danda'amu jechu. Hadiisni Abdullah ibn Abbaas fi ka Salamata ibn al-Muhabbiqii fi ka Ummu Salamaadha, ka Salamaa Maymuunaa eega hallamee in dandahamaa jechuu kenna. في حديث ميمونة وما قبله رضي الله عنها دليل على جواز استعمال الجلد بعد الدبغ في اليابسات. Hadiisni maal kenna? Eega hallamee gogaan tokko waan goggogaa keessatti illee, waan akka qamadii faa itti naqatu, harcee faa keessa kaayatu, waan goggogaa keessatti illee hin danda'ama. Akkasuma waan jiidhaa keessa, bishaan, aanan, dhadhaa, dayma. Waan akkanaallee itti naqatuun hin danda'amaa jechuu kenna bakka. Eega xaahira taate maal? Yuxahhiruha almaa'u wal qaradu jedhee miree Rasuul in qulqulleessa gogaa kana, yuxahhiruhu, gogaa kana in qulqulleessa bishaanii fi dhummuugan jedhe. Eega xaahira taate maal waan gogaa fi waan jiidhaa keessatti illee dhangala'aallee yoo itti naqanne hin danda'ama rima. وإذا طهر صار حكمه حكم غيره من الأعيان الطاهرة. Eega xaahira taate murtiin isaa maal ta'ere? Murtima waan biraa waan xaahira ta'e wama feetetti fayyadamuu dandeetta. Barbaaddu waan dhangala'aa itti naqatu, barbaaddu ammoo waan goggogaa waan biraatu itti dalagatu in danda'ama. Wanni adda isa baase hin jiru jechuu, hukmiin isaa kaanuma taya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن سودة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، سودة الراوديفمي هذا من نبي كنتي إسان اللي قالت أكن جت: ماتت لنا شاة، re'ee wahiitu nurraa du'ee jetti Maymuunaan. فدبغنا مسكها، gogaa isii hallineet. ثم ما زلنا ننبذ فيه، eeganaa hin deemnee jette isii keessatti qariboo kaaya turra, timira galgala achitti naqanii bishaan illee itti dabalanii ganama keessaa dhugan. Akkasuma ammallee waayina zabiiba illee achitti naqanii bishaan itti naqanii ganama keessaa dhugan, hin mi'aaya. Ganama yoo ture yookaan waa itti dabalan, maaddaa biraa itti dabalan, nama macheessa. Daa'imallee akkasitti hin dalagani. Isa keessatti godhatu irraan deemne حتى صار شنا، qarbata bishaanii ta'eeyyuu jette. Akhir laafe maarree kunuunyu dhangala'aadha miree dhangala'aa itti fayyadaman isaanu. Eega xaahira taate, xaahira ta'uu saniin homa barbaadde dhangala'aa ta'e waan gogaa ta'e keessatti fayyadamuu hin dandeetta gogaa isaa san keessatti. والله أعلم. Mata duree biraatitti yoo tarru, حكم آنية أهل الكتاب، meeshaa warra kitaabaatitti fayyadamuun hukmii shari'aatitti maal jedhama? Meeshaa warra kitaabaa jechuun distii, tirii, ciflaa, waan adda addaa waan namni itti fayyadamu kana nasaaraa yookiin yahudan yoo ka wal bira qubatan ta'e itti dalagatuun hin ayyamamamoo hin ayyamamoo jechuu laalla. عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه، أبا ثعلبة جأنين، خشن غند جدمت إركفما، خشين بن النمر بن قضاعة، قضاعة الرأي إني مكان إساء والأبمي إنه جتشو مكان إساء جرسوم فاجرة، جرسوم بن ناشر فاجرة مكان إساتي. Garuu inni baay'inaan ka beekame Abbaa Thaclabaa jechuu kanaan beekama. بايع النبي صلى الله عليه وسلم بيعة الرضوان، guyyaa gaafa sulhi Hudaybiyaa injira warra adii godhe irraayi. وضرب له بسهمه في خيبر، خيبر illee qooda rasuulli kennaniif qutoota wayiititti erganin rasuulli islaama tayan. Inni baay'inaan nama baadiyaa qubaturraayi waa'ee al'oollaa kana rasuula gaafata. وله أمثلة مع النبي صلى الله، أسئلة مع النبي صلى الله عليه وسلم، waa'ee meeshaa warra kitaabaa ka amma keessa jirru akkasuma akkaataa waa ittiin al'oolanillee namni gaafate isa إن شاء الله تعالى باب الأطعمة nu dhufa hadiifni isaati. Maal jedha duuba? Waggaa 75tti du'ee jedhan. Haala sujuuda keessa jiruun fuula rabbii kennaa deeme, rabbitu isaa ta'e, sahaabummaa rabbiitinuu rabbi isaa ta'e. Eegasi sujuuda irra caaltuu dalagaa keessayyuu sujuuda keessatti أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد kan rabbii kenna jedhan, achitti rabbi isaa bira deemullee waan biraati rabbi isaa ta'e. رضي الله عنه وأرضاه، rabbinullee itti nu haa qabsiisu jannata isaa keessatti. قال: قلت يا رسول الله، يا إرجما ربي جدين جدا، إنا نهي بأرض قوم، نازلون بأرض قوم، qubatoodha jedheen, dachiituu tak qubannaa, warra kitaabaa waliin qubannaa, yahudaa yookiin nasaaraa waliin qubannaa jedheen. Inni asitti ka barbaade nasaaraadha. Inni karaa Shaam kana qubataa, warra Gassaa waliin qubataa. Warri Gasaasinaan ammoo nasaaraa taate, warra Ruum jala gara galteet. Warri gad'aanu arabuma taate, warri karaa Iraaqitti kalaa'u majuusaa taate, warra Faaris jala deemte. Warri ol aanu karaa Shaamitti jiru ammoo karaa biyya Ordon amma asiin jedhamu kana nasaaraa taate. Inni garas qubata, jara waliin qubannaa. أفنأكل، hin nyaannaa، في آنيتهم، meeshaa jaraa keessatti hin nyaannaa jedheen. Nasaaraa waliin qubannaa, ummata kiristaana jedhamu kana wal hin nyaannaa meeshaa jaraa keessatti jedhee gaafadhe jaa. قال: لا تأكلوا فيها، hin nyaatinaa keessatti jedhaniin rasuulli, meeshaa jaraa keessatti hin nyaatina. إلا ألا تجدوا، yoo dhabdan malee, yoo argatuu dhabdan malee، غيرها، meeshaa jaraa malee jee meeshaa biraa. Yoo argatuu dhabdan malee jedhaniin, meeshaan biraa yoo biyya hin jiraatin ka islaama, faghsiluuhaa, meeshaa jaraa san dhiqa. Zaahirul amri alwujuub, zaahirri amriidha waajibummaa kenna. Haga itti hin fayyadamne dura dhiquu qabna. Maaliif? Najaasumma shakkama. Jarri qaayidaa san irraan eeggatan, foon karkarroo nyaatan, foon booyyee nyaatan, booyyee faa qallabaniif nyaatan. Kanaaf yoo dhiiqan malee itti hin fayyadaminaa jedhaniin meeshaa jaraa san. Wakuluu fiihaa, keessatti nyaadhaa jedhaniin. Kun immoo amrii ibaahaati ka nyaadhaa jechuun, li'annahu ja'a ba'da al-istifhaami, afana'kulu fi aaniyatihim jechuu boodan dhufe. Kulliin amrii ba'da istifhaamaati yookiin ba'da hadaraatii dhufe ibaahaa kennaa jedhaa warri usuulaati. Maarree yoo meeshaa jaraa malee meeshaa biraa kan arganne taate, meeshaa jaraa san dhiqaa, wakuluu fiihaa, keessatti nyaadhaahi jedhaniin. Muttafaqun alayh. Tabarratti malee hin danda'amu meeshaa jaraatitti fayyadamuun jechuu kenna. Hadiisni zaahirri isaa akkas kenna, itti dhufna. Muttafaqun alayh, hadiisni hadiisa Bukhaarii fi Muslimi. والحديث روي عن أبي سلمة بعدة ألفاظ من طرق عدة في المسند والصحيحين والمسند. Ka Bukhaarii Muslim qofa irratti irraa gabaabate. Asumaan hadiisni silaa walitti dhaabataa, ka al-oollaa sanillee bakka muraada ufii qofatti irraa dhaabate Haafiz ibnu Hajar rahimahullah. Alhadiisu daliilun alaa hirsi sahaabati ala su'aali ammaa ya'niihim. Sahaaban laal, waan isaan dhimmisiisu, waan itti rakkatan gaafatan. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna jedhee mee Rabbi. Kun waajiba ka waan nama dhibe gaafatuun. Namni waan tokko yoon beekin nama narra beeka jedhu, narra beeka nama jedha, nama Rabbi sodaataa karaa nan dabarsu jechuu beeku gaafatuun dirqama isaati, waajiba tokko. Alhadiisu daliilun ala ijtinaabil akli fi awaani ahlil kitaabi, meeshaa warra kitaabaa keessatti yahudaa nasaararraa tahe irraa fagaatuu barbaachisa. Maalifi? Jarri najisarraa hin fagaatan, baktirraa hin fagaatan, waan akka karkarroo, booyyee. Akkasuma ammallee meeshaan ka isaanii waan ta'eef haraqee, biiraa, waan nama macheessa keessatti fayyadamuu danda'an. Nu ummata islaamaa biratti wanni kun najisa waan ta'eef. وهنا نعارض الأصل، الأصل في الأشياء الطهارة جنة مع غلبة الظن عدم توقيهم النجاسة. نجس الرافقات أبوت أصلي وان مركزة طاهرة جتشو سنين والفالسين نهاركا maal caalchise? Najisni tuquun ooluu jechuu caalchise. وقد جاء في لفظ أبي داود، لفظ أبا داود كيست مالtu jira? Hadiisuma kana، إنا نجاور أهل الكتاب، warra kitaabatiin olloomna jedheen، وهم يطبخون في قدورهم، jarrin bilcheeffatte distii isii, qorii oytee isii keessatti، الخنزير، booyyee، ويشربون في آنيتهم الخمر، meeshaa ufii keessatti jarri haraqee faa dhuuydii jedheen. Laal, sababaayyuu ibse la. Karkarroo, booyyee itti bilcheeffatte, haraqee faa itti dhuydi, keessatti nyaachuun nuuf hayyamamaa jedhee gaafate. Kanaaf maarree dhiqan malee ittiin fayyadamani, sanuu dhaban malee ittiin deebi'anii kama islaamaatitti fayyadama. الحديث دليل على جواز استعمال آنية أهل الكتاب بالشرطين المذكورين. Seera kana lamaanin ulaagan kun lamaan yoo guutame meeshaa jaraatitti hin fayyadamanii. Ulaagan tokko kabiraa dhabamu, lammaffaan eega dhabanii sanuu dhiqanii itti fayyadamu. أما الشرط الأول فالمقصود به التورع والاحتياط. Seerri duraa yoo kabiraa dhabdan jechuun qarummaa fi uf eeggannu Rabbi sodatu san kenna jechuu. فلا تستعمل آنيتهم، meeshaan jaraa ittiin fayyadaman yooma argatan sanuuyyuu yoo dhiqan malee jechuun sanirraayyi. وأما الشرط الثاني فالمراد به بحصول اليقين من طهارتها. Wanni dhiqaa jechuun argameef shakkinee, xahaaran isaa shakkamee, yaqiina wanni kun xaahira jechuu harka keetiin dhiixee irra haa geettufi. والأمر بغسلها ليس للوجوب، dhiquun dirqamaa miti، وإنما هو للاستحباب، سنة في، بدليل أن طعام أهل الكتاب حل لنا. Ragaan maali kanarratti? Gorraasan jaraatu nuu halaala waan ta'eef, wanni jarri gorraate halaala waan nu ta'eef, meeshaa jaraa dhiquulleen dirqamaa miti. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم، gorraasan warra kitaaba kennamee isinii halaala jedha Rabbi Qur'aana isaatiif. وطعامهم يكون في أوانيهم. Maal wanni jarri gorraateree? Meeshaa ufii, qoytee distii ufii kana keessatti bilcheeffattii mima. فدل ذلك على أنه لا يجب غسلها، dhiqaatiin dirqamaa miti، sunnooman dhiqama. ويكون ذلك هو الصارف للأمر في الحديث عن الوجوب إلى الاستحباب. Maarri Qur'aana gorraasan jaraa isinii halaala jedhu kanatu. Meeshaa jaraa gaafa meeshaa biraa dhabnee itti fayyadama barbaanne dhiquu waajiba jechuu waajibummarraa deebisaa jedha. صالح الفوزاني رحمه الله حافظه الله جمعا بين الأدلة إلا أن يوجد ما يوجب غسلها، وأن dhiquu dirqama nurra kaa'u yoo jiraate malee. Maali? Zaahira jara haraqee keessatti dhuydu yookaan hafuurri keessaa nutti dha'ifa yookaan ammoo booyyee yookaan karkarroo gorra'atanii isaanii achi keessatti ho'ifate yoo argine malee. Gaafa san najisummaadhaaf dhiidha. Zaahira argine re. Saniin ala waajibooman hin dhiinu, qulqullinaaf, waan bareeda, waan gaarii jechuudhaaf dhiidhee itti fayyadamna. Argatan malee ittiin fayyadaman jechuun kun akkanumaan itti fufamoo lakki wanni waan kanarraa deebisu jira jechuu insha Allahu ta'ala darsii keenya ka dhufu keessatti hadiisa Imraan bin Huseeniin walitti deebina. Daawwattoota teenya kabajamtoota, darsiin keenya kaarraa kanuma fakkaata. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أنا اللي إسن اللي نما dhaggeeffatee waan dhagayetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Anillee waan dubbadhe kana guyyaa qiyaamaa miizaana hasanaa kiyyaa keessatti Rabbi na haa hiru. Isinillee waan dhageeffattan dhageeffata keessan kana naaf dhageeffattan jechuu Rabbi guyyaa qiyaamaa isiniin haa jedhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.